Itoophiyaa fi Waraanni Bilisummaa Oromoo waraanatti jiran karaa nagaan furachuuf marsaa lamaan Taanzaaniyaatti wal gahanii mari'atanis ammayyuu lolumatti jiru. Qondaalonni siyaasaa fi waraanaa gamalachuu maricharra turan. Mariin cufaatti geggeeffamaa ture kun maal irratti akka walii galanii fi maal irratti akka wal dhaban odeeffannoo bal'aan hin turre. Qaamoleen du'aaf wal barbaadan yeroo jalqaba wal argan miirri ture maal fakkaata? Hoggansi waraanaa WBO akkamiin dirree waraanaatii haga Taanzaaniyaa imalan? Gaaffilee ijoo WBOn kaase maal fa'i? Aangoo mootummaan dhiyeesseef maaliif didan ka jedhuu fi wantoota biroo kaan maricha ilaalchisee hin dhaga'amin turan irratti waayilli koo Zalaalam Taaddasaa, gorsaa olaanaa Kumsaa Dirribaa fi kanneen maricha irratti hirmaatan keessaa tokko ka ta'e obbo Jireenyaa Guddataa waliin marii taasiseera. Marsaan inni jalqabaa irra hedduunsaa maal barbaadu, nuti maal barbaannaa isa jedhu wal qoqqorachuu ture. Inni lammataa addadha. Maaltu addaa yoo jette, ajajaan olaanaa ABO bakka kana ture. Qaamonni sadaffaas ni dhufaasa jedhu mamii qabaachaa turanii. Yeroo jalqabaa fi qondaalota mootummaa Itoophiyaa wajjin fuulaa fuulatti yeroo taa'an ilaalchi jiru yookaan miirri jiru gamalachuutiin maal hubatte ati? Yaa egaa, namni wal lolee walitti dhufe harkumaan walitti hin cehin malee ijaan ilmoo wal waraana. Gabaadha. Walitti dubbachuunuu ulfaataadha, si galeera. Ammoo qaama idil addunyaatu bira jira. Aangootu hin qabdu, walumaan haasoftaa jechuun sirnadha, seeratu jira. Marroo bakka sanaatii baasanii marii kanarratti akka argamu gochuudhaaf deeggarsa qaama kamiin ture jalqabachi as akka dhufu kan ta'e? Rakkoo guddaan hin turre gama mootummaatiin yeroo sana, shakkiin hin turre? Waan mallatteessan qabu warra Red Cross yookiin ICRC waliin, kanaaf xiyyaarri ittiin bahe hanuma gartee fannoo diimaati. Sana facilitate gochuu keessatti biyyooti gurguddaa qooda keessaa qabu jechuudha. Gaafa bahuudhaaf jedhu gartee marfamni ni ture. Loltuun silaa akka seeraatti kiloomeetira 70 radius bakka xiyyaarri qubatu hunda keessaayyuu bahututti ture. Sana mallatteessanii turan, sana hin goone. Jaallanis gartee dhimmicha kanaa fi ulfina guddaa waan kennaniif jecha ofirraa ilaallachaa helikooптara yaabanii xiyyaaratti darbanii akka kanaan gara Daar Salaamaatti dhufanii jechuudha. Mee marii keessan kanarratti qabxiiwwan ijoo gurguddaan irratti mari'attan maal ture? Maal fakkaata ture? Dhugaa dubbachuuf dhimmooti ka'an hedduudha. Gaaffiin saba Oromoo qabu hunda isaayyuu gartee waltajjiirra ture. Achi keessaa wanti nama wal falmisiisu waan lama. Tokkoffaa dhimma waraanaaf nageenya, inni kaan immoo dhimma siyaasaati. Gama keenyaan rakkoon bu'uuraa biyyittii sanaa rakkoo siyaasaati. Rakkoo siyaasaatu furmaata hin arganne. Kanaafidha gara lolaatti seename. Dhimmi siyaasaa sun furmaata yoo argate malee lola keessaa bahamuun hin danda'amu waan jedhu jechuudha. Gama isaaniitiin waan ati ilaaltu, lakkii, rakkoon siyaasaa hin jiru, nuti mootummaa gartee uummanni nu filedha jedhanii amanuutu jira jechuudha. Maaliif gara lolaatti waraanaatti seennere gaafa jettu deebiin hin jiru. Isintu loltuu fi gartee poolisii fi tikaa hundayyuu dhuunfattanii qabattanii balballi siyaasaa cufamee dhimma isaa irratti, hiree isaa irratti uummanni akka murtii hin kennine balballi hundi waan cuqqaalamee jiruu fi waraanumaan of ittisuutti seene. Kanaaf waan godhamuu qabu jennee waan lafa keenyatu jira jechuudha. Lolarraa dhaabaa uummata kanarra qaamni nageenya jedhamu hundi isaayyuu to'annoo paartii tokkoo jala galuun ittiin jiru. Maaliif qaamuma gartee waraanaa fi loltuu fi tika to'atetu dhimma siyaasaaf dhimma uummataa hunda irratti murteessa. Akka boordii filannoo, waan akka warra mirga dhala namaaf falmani, warra akka miidiyaa, jaarmiyaan haqaa bilisa ta'uu qabu. Ka paartii tokkoon to'atamanii paartiin tokko akka barbaade barcuma aangoo isaa tikfatu ta'uun ittiin jiru. Waan lamaan kana qabataniiti akka uummanni bara baraan dhimma isaa irratti hin murteeffanne, of hin bulchine, qabeenya isaa irratti hin abboomne gootanii gadadoo keessa jiraata bara baraani. Kanaaf kana gadhiisaa, bilisa godhaa, uummanni dhimma isaa irratti haa murteeffatu. Isiniin yoo filate filamtanii mootummaa taatu. Yoo isiniin filachuu baate immoo buutanii hojii kaan irratti bobbaatu. Nutis akkuma kanaa waliin jenne jechuudha. Kanatu fudhatama dhabe walumaa galatti. Dhimmi irratti wal taatan yookaan wal hubattan jira? Fakkeenyaaf afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u waan jedhu kaasne jiru. Achi keessatti isaanis itti amannaa jedhu, dhimmoota garii garii immoo dhimmooti kuni heera ilaallataa jedhanii waan bira daddarbantu jijjiiru jechuudha. Dhimmoota gartee ka daangaa ilaallatu, ka Walloo, ka Finfinnee, ka Dirreedawaa, Siigaleera, Oromiyaan maal fakkaatti isa jedhu fa'a. Dhimmoota gartee walabummaa Oromiyaa seenaa keessatti dabni sabaaf sablammootaaf Oromoo irratti gahee hundi isaayyuu. Akkaataatti mootummaan amma jiru kun dhiifama gaafatee sabaaf sablammooti hundi isaaniiyyuu walqixa ta'uu isaanii akkaataatti mirkaneessu waan hedduutu ka'ee jira jechuudha. Sana keessaa hunda isaayyuu waan irratti wal hubanne jira. Garuu dhimmoonni ijoo dhimma gartee waraana laallatuu fi dhimma siyaasa laallatudha jechuudha. Isin heera kanadha faallaasaa hojjettu. Nuti mootummaa uummataan filatamnedha. Heera hin diignuu siin jedhanii jechuudha. Sun dhugaadha, dhugaa miti. Uummataan hin filatamne. Oromiyaa keessatti dorgommiin hin turre. PP dhumatu ture jechuudha. Yoo gaaddidduu isaanii waliin dorgoman yoo taate malee paartiin siyaasaa hanbiraa Oromiyaa keessatti dorgommiin hin turre jechuudha. Mootummaan haala akkamiitiin furee erga furee booda gara qabsoo nagaatti deebitu akkamiitiin furamuu danda'a osoo lolarra jirtanii? Wal cinaa deema hundisaayyuu. Maaliif mootummaan waan kennutu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo waan mootummaan godhu irra tarkaanfii inni fudhatu irra hundaa'e waan godhutu jira. Waan godhamuu qabu 1, 2, 3 jennee waan keenya jira. Maali fakkeenyaaf gabaabsinee ibsinu fakkeenyaaf mootummaa waliin hundeessuudha akkuma isaan jedhan aangoo qooddachuudha poozishinii akkam akkamii fa'aa gaafattaniittu qaama mootummaa hundaa'uu gaafattan keessaa yoo gaafattanii jiraattan fakkeenyaaf aangoo waan barbaadaniif waliigaluu hin dandeenye fedha daangaa hin qabne waan argisiisaniif waliigaluu hin dandeenye kan jedhu namoota marii isin waliin turan biraatii hoggaa barraa'u arginee turre. Aangoo dhuunfaatti gaafanne hin qabnu. Nuti sirnadha barbaanna. Sirna hundaaf hojjetu. Sirna hunda hirmaachisu. Sirni sun immoo gaafa hundaa'ee jedhu sirnichatu hojjetaa jechuudha. Waan irratti walii gallu kana gaafa hojiitti hiikuudhaaf deemamu kophaa keessan hin dandeessanii jenneerra. Dhimma nageenyaa irratti waan ilaallatu mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo laallata. Dhimma siyaasaa irratti immoo paartiilee siyaasaa hunda laallata jechuudha. Nuti aangoo akka galmaatti hin ilaallu. Akka meeshaa ittiin gaaffiin saba Oromoo deebisuu danda'utti. Gama isaaniitiin aangoo qabachuun galma ta'eetu nutti mul'ate jechuudha. Mariin marsaa lammaffaa bifa kamiin goolabame? Mootummaan Itoophiyaa Kumsaa Dirribaa biyyatti akka deebi'uuf waliigalee turus maaliif waliigaltee sana kabajuu dide? Kumsaa Dirribaa akkamiin gara biyyaatti deebi'e ka jedhuu fi waa'ee marii marsaa sadaffaa waan deemaa jiru kutaa lammaffaan bor qabannee dhiyaanna. Mootummaan biltiginnaadhaa Jaalmaroo mariidhaaf Taanzaaniyaa akkuma geesseen Jaalmaroo irratti yaalii ajjechaa garaagaraa yaalaa ture. Akka Jaalmaroon biyyattii hin galles fi akka achitti ji'a ajjeefamuuf yaalii hedduu ga'e. Haa ta'u garuu malee Jaalmaroon eegdotaa fi waraana leenjii gahaa qabu waan qabuuf humna dabalataa biyyarraa fudhatee itti yaammatee kan miilaan Taanzaaniyaa irra kan galedha. Yeroo ammaa waboo jidduutti kan bosona Oromiyaa keessatti kan deebi'e nagaan deebite goota hoogganaa hin duutu adawii kee du'ee hin jaa goota kiyya.